haraamne obboleessi miti kan jaartii namaati obboleessi kiyya sii miti. Ani jaartii tee hin taane hulaa akka nama banattee seentaati. Osoo ni nikaa waliin godhatin jaarsa namaatti jiraata. Nikaa wal godhannee wajji jiraachuu jirra. Nikaa wajji wal godhatin. Eegaa nikaa malee namni akkamiin mana tokko keessa gala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya bakka jirtan mara salaamanni kiyya isin haa dhaqqabuun isinin jaa. Arraan tana kunoo dhufee mana yaaddootiin argama. Anaa fi Fatiyaa wajjin dhufee yaaddoolleen numa jira. Eegummaa wajjin xiqqoo tatteenye booda yaada kana yaaddoon arra raajuun dhufuuf deema. Piraankii takka tana irratti dalagadhu naan jee bahee jira akkanan piraankii irratti dalaguu fi Daawwattoota kiyya dhiifama asumaanuu naa godhaadha. An piraankii kanallee hojjechuu hin barbaanne laakiin eega yaada kanaa kanne dalaguun qabaa jeetiin yaade. Raajuu har'a piraankii boombi dhoftuu irratti hojjechuu deema hanqadhuma piraankichaa nu waliin turaan afeerraa kiyya. Egaa daawwattoota kiyya akkumaan isiniin jee kaameeraa kiyya asittiin dhoofadhee ayyaantuu fi Oromiyaa televiziyoona baneetiif hin dhufee hanqadhumaan nu waliin turaa raajuu har'a irraa hin dalagu taalikkumatti taayitiin eeggadha. Yaaddo. Yaaddo. Ahlee Rayyan. Haa. Tasliim. Raaju. Maal noo yahalli dubbatu? Yaaddo ni sooti. Haa tas. Maali raaju hulaa akka nama bantii ol seentaa isaa? Akkanuma ol bantii si ta'e. Eegaa. Akkam jechuu barbaadde? Yaani namni hulaa dhadhaabar. Maal ni rifatte moo? Maaliif hirrifadhamee kotte? Haa haadha manaatiin haadha manaa hedduutiin na dhufeettee rifattee. Akkasitti haadha mana yaaddoo turteen akkaan hin sodaanne beektu ati. Sodaachuu dhiiseetiin jiraan. Waan si rifachiise. Hulaa tana wanni qulfiin itti godhamteef akka dhadhaanii seenaniif himi. Ati bara akkanuma seente. Maal ittisa? Hulaa dhadhooyteen seentu. Mana namaa si miti daa'imni nu hulaa dhadhee seena. Tasliin maal jirti isaani? Moo ni rifatte haadha manaa yaadduutti na dhufeettee? Haadha mana yaaddoo akka rifachuu akkaan hin sodaanne hin beektu ati rifachuu dhiiseetiin jiraara ammoo. Hin rifadhu. Hin sodaadhu gana maal irraa sodaadha nama akka kiyyaatii baate sagalii dhalatte. Hin sodaadhu. Duboo. Ali mana kana mana keessee ta'ee akkanumatti hulaa kan hin dhodhoyne ol seenta. Namni mana namaa sii miti daa'imni nuu gizee dhufe hulaa dhodhee ol seena. Akkam jechuudha tasliim maal jechuudha jirta? Akka namni jechuun akka namarraa fakkaatu hin jaakaan. Yaa ati sammuuta. Asanii achittuu qabbanti nu hafnu keesseeti. Qabbanti tentu malee deemu qabsi goote manatti ol seentaan jeen manatti. Ammoo an qulfi ayi hulaa. Ani jaartii tee hin taane hulaa akka nama banattee seentaati. Seenuu dandeesseeti. Ammoo ayi tasliim maal taate inni irraanfatte qulfii qulfii mana kana akkan qabu beektu. Qulfii mana kanaati. Qulfii mana kana qabdaati. Ayi arra beektaati hoggutaan hoggunii fi mana baarii fuudhee si fidu hoggunii fi mana baarii si fuudhee si fidu qulfii banannee akka hojjennu Yaaddoon hanqaarraa qulfii sirraa hin fuune. Qulfii sirraa hin fuune. Akkam jechuu jirta. Sii miti hayyee kabadii qabu yaaddoodha. Akkami qulfii mana kanaa sirra dhiise inni gana manni haadha manaa qaba. Akkam jechuu jirta gaa. Ana kaa jaartii isaati. Ana jaartii isaati. Eeha. Tasliim nurraa dhiise kan jama. Hanjamaa miti yaaddoo akkami qulfii qabaattaati. Qulfii mana kana qabaachuun qabdu nu Qoosaa nurraa dhiise kaa. Qoosaa miti. Ati qulfii qabdaa mee qulfii fidi. Qulfii fidi. Ahaa immoo qulfiidhaan ala qulfiin ala dhufee jechuu barbaadetti. Laa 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 nakka inni jee qulfii ta'e nyaami ganaa. Nakka inni. Maaf hin sikkan? Manni kun mana kiyyaami. Akkam mana keessa? Mana kiyya gaa. Hayi ati mana namaa jaartii namaatti kanuma ulaa bananii ol seenan hin qaanfattu nama guddaadha daa'imman La taate. la la jaartii namaan jiin na dhagee tasliim ani mana kana mana kana guyyaa jaartiin isaa deemtee torbaaniiti Hayyee. yaaddoon jechuudha raajuu sii fi faayoon isin guruftan ijoolleedhaaf yoonii fi ani taa'an jechuun aanaa gabbuu yoo mana dhuftan akka ulaa dura dhaabbannee fi ijoollee madrasaa geessaa inni mucaa xiqqaan mana dhiiseeti raffisee deema. Saniifuu dafii dhaqi naan ja'a. Hogguun dhufee yeroo hedduu mucaa mana keessaa iyyuun ani hogguun alaa dhufe qulfiin na cufaadhaa miti. Amma kanaa mucaa hin iyyuutii na dhagaye. Sababa na dhagaye sababa sanii fi tokkoffaa ijoollee mana faa dhiisee fi ijoollee ijoollee mana dhiisee fi waa faa gabbee bita. Ani immoo duubaa hin dhufa. Si galee? Namni biroo ijoolleen akka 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 hulaan banne jechuudha aadiin bannee fi qulfiidhaan akka banamtuu fi qulfiin akka tana arra arra beektaati. Duraan hin beektu? Amma naa kan hin jee bar kala. Qulfii moo? Eh. Maal si kan taslimte? Hay maali raaju ati kan mana haadha mana kanaa ta'e nan beektu. Qulfii biroo hin qabdu harka. Qulfii birootiin hin fadhu haa taati banattee natti ol seente tanaaf hin sirraa fudhu barbaada. Ahaa tan nan banadhes tol seen. Ee ati akkami bantee natti ol seentaan jaartii namaati kophaadhaan mana kiyya mana kana keessa kophaan taa'u jiraami natti ol seenuu hin qabdu. La jechuun amma sirriitti dogoggortee jirta. Hin dogoggorre. Yoonii fi akkas jettee akkas yoo jettee jechuudha. Ani akka obboleetti jettee si ilaala. Ani akka mana baharii fuudhee si fidee asichi si deebisu hin beektu ati. Hanganaa mana baarii maaliin godhe mana kiyyaan jira. Bara akkas ni beektamu. Galatoome kataa amma dura ganaa booda nan fidirre. Duubaan akkamitti hulaa bantee na seentee jetta? Ati Ulaa bantee na obboleettii seentee bara amna obboleetteeti miti kan jaartii namaati obboleessa kiyya sii miti. Hayya. Sayaa raaju maali tasliim yoom yaasii gaa jaartii namaa ta'uun An jaartii yaaddoo kan ta'e nan beektu. eenyu si godhe? Isuma Yoo na godhe. jaartii yaadduudhaa itti fuudhi yoo jette fuudhi yoo jette yoomni haa ol godhattanii? Naaf isaa wal godhate sila sanis hin dakalu mee qulfii naa kanne Sin haatima. dakaluu miti. Egaa sin Jechuun naqatu. Laal xayyib Na fuudhee jira. hogguu haasoftu Manni kun ati dhalaa takka mana keessa gisa jirtu ulaa dhadhaanii seenan. An jaartii isaa akkaan ta'e nan beektu. anna dhagaye Akkanuma ulaan Dhugaa. abbantee na seentaa. dhugaadha. Ati mana dhagaye. An bari yoo jaartii namaa kataasisu jetteti. Ani jechuudha akka obboleessi ilaaleetiin mana baharii fuudhee si fidu jira. Akkasii moo akkasii miti. Akkasii bara. Asii fuudheetiin hogguu ati waa gooteef mana baharii si deebisu jira. Akkasii moo akkasii miti. Ati bara amma yaaddoon sun yoo asitti akkas dhufe jaartii tiyya biraa maal gootaa siin jaa Maal harkaan naan walirraa jaa? gadi hin teessanii. Maa naan jaa? Harkaan walirra gadi teessan. Eha. Ana harkaan sirra irraa guutan. Harkaan irra ra'u miti. Amma ganaan jaartii yaaddootii mi? Gizeeti mana kana dhuftee teessee akka na bira gizee teessee hogguu alaa dhufe maal nuun jaa? Ammaan tan eenyu si fidete? Nama na fide moo amma mana kanaan jira isa eenyuun na fide? Egaa ammaan tanati egaa kaleen deemne jechuudha. Kalee yoo miidheen gaddaa osoo hin jiraanne gadda ta'anii Ahaa egaa dheengaddaa ta'anii as jirta. asumaan jira. Yoo Eessatti kan- deema gana? Yoo inni dhagee dheengaddarraa yookaan kaleerraa as jiraatte ta'e dogoggora guddaadha. Amma immoo kayitii ijoolleedhaaf jechuudha. Waan gootee ijoollee waa godhuu baatte kayi ijoollee waa godhi fixi San bar ganaa natti hin himtu. Fuudheetiin- San natti himte fuudheetiin mana ijoollee waa si godhi namuma dura malee. fuudheetiin mana deema. Ganaa ijoollee waa godhi akkas godhi ati ajaja narraa hin qabdu. Jaarsa kiyya ajaja narraa qaba. Ahaa saniif Gizee inni na godhi naan jee osoo hin firraa beeketiin osoo inni godhi naan hin jennetti godha. Tasanii natti hin himtu. amma yaaddoon isa ta'e. Yaaddoo kan baanta. Yaaddoo kan baanta. Numaa yaadduma waan isheen ta'a. Akkam ta'u deemta? Ittiin bilbila gaa. Itti bilbili. Ittiin bilbili. Ittiin bilbila. Akka ati illee nageessutti illee hundaa Kun asirratti. atti bilbili. عذرا الرقم الذي تتصلون به مغلق. Ati kan waa hunda yaaddoo harka keessaa qabu hin beektu. Qulfii takkitti sirraa tana qofa hafee tana fiti. Tilifoona waa hunda harkaa hin qaba. Tana qofa Telefoonni mas harka jira? Tanaa ammaan akka ati harkaa qabdu beeke. Telefoonni si harka jira. Na harka jiree. Duuba maa cufta? Moobiloo gootee firraa telefoona kiyya. Kee maaluma keenya keessaa godhaa'u tilifoonni kee. Telefoonni kiyya keessan keessaa maal godha? Maaluma godhaa waa tokkoon godha. Haa buloo gootee. Biloogiin godhe. Bravo. Ammaa maal asii goote? Bravo, mashallah, mashallah. Tasliim. Maal asii Suma goote? jechuun hedduutu akkasii gorsan. Eenyu akkana si gorsan? Kana gorsan jiru kaa. Suma ka dhufee mana namaatti namatti ol seenu kanaatu ajaa'iba qabaa wayii. Ani ajaa'iba hin qabu. Ati Si bara takka nama naan jettu- jaartii manaa mana sitti seenee. Eh? Mana na seenee. Laa bara. ati jechuun ani jaartii namaatti si tol seenee qulfii arraa mi kan hin qabu duraanii. Us ati ammallee namanni akkaan jaartii yaaddoote. Maal Yoom kun akkam jaartii godhe nama amala? jaartii taate Ati namni jaartii akkanumatti akkanuma jechuudha. Dhalaa fuudhee mana kaatee jaartii namaatti finjaan takka ji. Zargii godhateeti aruuzaan. Hatta ammoo anaaf yaaddoon yaaddoon takka icciitiin na dhooffatee hin beeku jechuun icciitiin inni dho'isu hin jirtu. Hatta ati qulfii manaatiif oota. Qulfiin inni takka kaameeraa fi bikka kaameeraa kaameeraa haati jechuudha. Doolaaba qulfiin doolaaba takkaa cufaan dhiise. Amma ganaa Eenyurraa sunuutiin cufame? harka jirti. Eenyurraa cufame? Mana kana seenuu hin dandeessu. Qulfii kan haybe. Tamaan bar qulfii siif hin kanna. Eenyu hin kanna. Garuu ammoo kan inni itti kannu sii miti. Yaaddoodha malee. Ta qulfiidhaa siin galchu dhaabbadhu. Takka ji. Ammaas Yaaddummaan sunuu haanaa dhufu. sasii dhufu maal goota? Haanaa dhufu qulfuma tana Maal uummata goota? irra dhiiseefu. Maal Qulfiin goota? tun maal sirraa gooti? Oromoo waan jette dhageessite. Hantuunni ka alaa dhufeeti ka manaa manaa baafatee jette. Akkam jechuu keeti? Akkasii akka jechuu wayyamu. Ati immoo aaduu dheengaddu barufteeti. Ayyee. Manni kuni mana keetii isii miti. Mana saadaati. Yaaddoo yoo si fuudhe jechuudha. Siree saadaa irratti, faddii saadaa irratti, mana saadaa irratti maka si fuudhu. Maxbaxa saadaatti miti. Hatti si fuudhu. Mana kiraa haaree si kireesseti, mana haaree si kireesseti, Haayee. meeshaa haaree sitti bitee si fuudhuu qaba yoo ta'ellee jechuudha. Kunuu Akkas kiyya ta'uu qaba. maalirraa aaree naa godhaa saadaan naqee balchiise. Ilaa kuni tokkoffaa mana saadaatti hin beeka. Yoo akkas ta'es mana tasliim Ati jaani. ka saadaan tasliim fuutu malee manatti hin galuu jettee waa hunda naqee balchiifte quban qabdu. Duuba tasliim teenya waa hundi si qeebalchiftu. Waa hundi si qeebalchiftu isin ati ana ammaa jechuu barbaadde inni. Ati moo Eh. uumama mana kana gootuun na dhibee bar. Ani waan hin mana kana godhu hin dhibe. Si Ee dhibe. wooma ati mana kanaa gootuu na dhibe. Yaaddoon saahiba kiyya akka ta'e ni beekta mun beekta. Saahiba keeti ee dhugaadha. Saahiba kiyyaa miti. Mm. Khalaas atiis ammoo obboleettii. Ani obboleettii teetii miti. Dumaashii teeti. Ahaa arra na kaadde jechuudha. Maaliif hin si kaatu? Jaartiin namaa maal namaa taati? Obbolummaa duraanis obboleessi kiyya Jaartiin na walitti. dhagaye inni yoo isatti heerumuu barbaadde xayyib isatti heerumuu barbaadde jechuudha. Heerumee bar. Heerumte miti. Eh. Tamaam. Ah, Na duubatti ni kaawwatani guyyuma tokko yookaan guyyaa lama keessa. Waa hunda of xannee. Yaaddoon icciitii na dho'isu hin qabu. Siif hima. Amma si dho'ise egaa. Na dho'isu hin qabu. Takka ji. Garuu ammoo saadaanuu isiinuu isiinuu taa silaa haadha manaa ta'an jecha kana naan jetti jee yaadu. Osoo Amma gana haadha manaa anaa bar saadaa miti. ani bari tasliim teenya waan hin taane natti haasa'u jirte jecha ati natti haasa'u jirtu kun naa galullee hin danda'u naafillee galaan jiru. Garuu ammoo yoo nama si gorse ta'e raajii Ati bara mana irraanfachiisu jirta akkaataa naan qulfii sirraa ittiin foone. Qulfii Ahaa mana kana- qulfii aadu aadu qulfii dhiyaata qulfii sitti hin kennu. Qulfii mana kanaan bantee natti ol seenteen akka inni gana akka mana kana bantee ol hin seenne. Na dhage takkaan siima. Yooniif faayidaa fi algaddaa as bultu ta'e doggoratti bulte. Arra immoo as hin bultu. Maaliif jee? Hayyee. Maaliif yoo jette? Hayyee. Fuudheetiin mana kiyyatti si galcha. Duraan mana bahar jirtanii? An fatiyaa irrattiin fatiyaa irrattiin si irraanfadhee dhiise. Ati duba hin qaanfattu jaartii namaa dhiirummaa tam qabaatteetiti fuutee mana keetti galchita. Haa dhiirummaa tam qabaattee. Ee Ati hoo akkam akkamiin yaaddeeti aadu osoo ni nikaa waliin godhatin hayyee. jaarsa namaatti jiraatta. Nikaa wal godhannee wajji jiraachuu jirra. Nikaa wal godhatin Ee kaa nikaa malee namni akkamiin mana tokko keessa gala. Nikaan godhame ati sargii biraa barbaaddaa guddoon ganaadha. eenyutu nikaa godhe? Eenyu nikaa waliin Yaaddoo godhate. yaaddootu godhate? Ee. Dawwaltee bar bilbila. Bilbileemi? Ee. Deebifta. Kabiroo irratti bilbila kaa. Bilbil. Kan fudhatee kutanne? Bilbili kanuma tokkollee yoo harkatti har'a. Tokko lumaa hin harkadhe. Tokkollumaa yoo harkatte. Maaliifi? Gubbaa si taate hoomaati mana kana dhufuu deemtuufuu maaltiin beeka walleessa. Yaaddoo tokko yaaddoo si gorse gatti. Yaaddoo naaf inni isa wal agarree na. Ta'a silan osoo yaaddoolleen akkas hin gorsulleedha niin beeka gorsa yaaddoollee hin qabdu garuu ammoo wanni ati jechaa jirtu dogoggora guddaa tasliim gad dhaabbadhu. Dogoggorri kana manni kun kiyyaa jechuudha dogoggora. Manni keetii miti manni Kiyya. kasaataan isin Manni jira. kun kiyyaati Tayyib. akka keetii miti jette ammallee ni kaaddasa. Hmm? Manni kun akka kiyya ta'e ammallee ni kadda akka kiyya hin ta'in. Akka kiyya hin ta'in. Ayi ni hin kaate. Duba egaan haadha mana kanaa ta'e الرقم الذي egaan haadha mana kanaa ta'e manni kam kiyya ta'uu dhaba. أو قد يكون خارج نطاق التغطية. Haadha mana kanaa egaan ta'e manni kam kiyya ta'uu dhaba. Haadha mana kanaa eegatate. Eh Tamam arra booda jechuun yaaddoon haa dhufu hanga yaaddoon dhufuu ka'eeti ijoollee waa godhe. Ganaa bara Ijoollee- ijoollee waa godhi ati natti. Haasawallee haasawallee wali guddifnee jira sitti guddiseetiin jira. Garuu waan isin jedhu na dhaga'utti hin jirtu miti. Ka'eeti ijoollee waa godhi amma ni aanaa ni aana. Akka Qulfii naa kanneeti haybee. na dhageessa sidim. Na irraanfachuu Tola osoo hin jirta taane yeroo hundaa. tola osoo hin taane jechuudha boortaaniin fuudhee mana kiyya si geessa. Duraan jechuudha duraan ani saada irrattiin sirraanfadhee saada irrattiin wanti si jee si dagadde. Saada irra maali fatiyaa mana fatiyaattiin si dagadde bahar biyya jirtitti. Malee ani akkamitti osoo ni fi nikaa godhannee maarree godhannee jette. Akkamitti kan jechuudha maal jechuudha. Manaama si fakkaatu jirti. Jaafi sagalee si wal fakkaateeti. Qulfii naa kan kee mana kana narraa Sa akkamiin jirti Taslim? Jaafi sagalee si wal fakkaate. Maa jaafi sagalee tan nunna wal fakkaate. Manni kun mana kiyyaa dubaan eessaan deema? Atummaan ka'ee deemti Amma qulfii. sukkaara nakka kaasan ka'i. Okey. Ol ka'e ol ka'e. Raaju ol ka'ee osoo Silkii harkaan taatu qabanne ol silkii ka'ee taatu deema. qofaadha. Na dhagee hanga ifii dhufu haa dhufu. Dhufaa miti huggusa waliin haasa'u hin xayyib taate. Ay duba ee biiraree jaartii namaa bira dhiirti ol seentee Ee taa'u. biidhaa miti. Naama isaa taslim. Ammaan tana ijoolleedhaaf iyyuu duraan waa godhuu baatte ka'i waa godhiif. Sanatti natti hin himtu. An sitti himu. Ee. Natti hin himtu. Taslim har'aan tana akka fiddeemi. Akkanaan fidee raaju. Tamam gaariidha. Gaarii goote wanni ati dalageesiiti bareedaadha. Hundaafuu silkii isaatii na cufaa ta'e malee silaarraan tan waan beeka. Duba eessa deemta kottaa yeree? Eessa deemta? Takkana arraanuu akkana naan jette osoo si fuudhee hoo maal maal jechuu keeti? Ta'arra akkana naan jette. Kottu ka raaju. Raaju. Hin qaanfattu. Daawwattoota kiyya kutee jira dhiifama illee namaan godhu. Raaju. Hin deebitu? Piraankii piraankiidha kottu deebi. Osoo kan piraankiin hin ji'ini bulaa cufee kutee. Daawwattoota kiyya. Wal waan hin jiruun beeku waan hanqadhumaa nu daawwattaniif galatoomaa raajuun kutee jira guyyaa biraatiin dhiifama.